yeroo ammaa kana boqonnaan qabsoo uummata Oromoo fi mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo ammaa kana irra jiru boqonnaa tokkoffaa irraa gara boqonnaa lammaffaatti yookaan gulantaa qabsoo walqixxummaa, obbolummaa, ollummaa fi bilisummaa irraa kana erga mirkaneessanii booda gara gulantaa qabsoo diinagdeetti. Sabboonummaa Oromoo diinagdeen ijaaruutitti. Sabboonummaa Oromoo barnootaan ijaaruutitti. Sabboonummaa Oromoo sirna gaarii, sirna cimaa ijaaruun kan xumuramu ta'uu isaa carraa kanaan kaasuuf. Mala badhaadhinaa akka biyyaatiif akka maatiitti karoorfanni kana galmaan geenna kan jedhu kana keessatti karoorri xiiqii kenna kun gaheen inni qabu guddaa ta'uu isaa carraa kanaan kaasuuf. Isa kana galmaan ga'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa seektaroota kilaastara afuritti qoodee hojiilee bakka afuritti qoodee hojjetamaa jira. Keessattuu gulantaa qabsoo uummata Oromoo boqonnaa lammaffaa kan immoo yookaan immoo sabboonummaa Oromoo diinagdeen, sabboonummaa Oromoo barnoota teekinooloojiin, sabboonummaa Oromoo sirna cimaa ijaaruun xumuramuu qabu jennee isa kana karoora waggaa 5 fi karoora waggaa 2018 akka argaa jirtan kana gama isa kan gaggeessaa jiru ta'uu isaati.